Humna poolisii sadarkaa ol ka'iinsa Itoophiyaa madaalu gochuudhaaf mootummaan deeggarsa barbaachisu ni taasisaa jedhan ministeerri muummee itti aanan Tamasgeen Xurunee. Yuunivarsiitiin poolisii Itoophiyaa bakka ministeerri muummee itti aanan Tamasgeen Xurunee argamanitti miseensota poolisii koomaandoo addaa yeroo jalqabaatiif leenjisee eebbisiisetti jira. Dirqamawwan kamuu ga'umsaa fi kutannoo barbaachisuun qophiidha jedhan Komishinar Jeneraala Poolisii Federaalaa Damballash Gabra Mikaa'el. Komishinar Jeneraala Poolisii Federaalaa Itoophiyaa Damballash Gabra Mikaa'el humni koomaandoo qaamolee ittisaa fi nageenya biroo waliin ta'uudhaan qindaa'uudhaan yeroo addaatti shira shororkeessummaa fi qaaxee biyyaatti ta'u kamiyyuu fashaleessuudhaaf qophiidha jedhan. Koomaandoowwan naannolee biyyattii hunda irraa walitti dhufan ji'oota 16 darbaniif leenjii poolisii fi koomaandoo addaa fudhachuus ibsaniiti jiru.